Macaafa Asteer boqonnaa 6 lakkoofsa tokko kaanee wajjin ilaalla. Halkanuma gaafasii mooticha irraa irreemni waan badeef macaafni wanti yaadatamu ta'uu fi seenaan guyyaa guyyaatti ta'u itti caafamu akka dhiyeeffamuu fi in abboome. Yommuu isaan dhiyeeffamanii mooticha duratti hin dubbifaman achi keessatti isa xu'aashonni balbala mootichaa eegan lamaan Bigtaaniif Taaresh Ashroos mooticha ajjeesuudhaaf koratan Mordekaayi bakkee baasee akka ture macaafa caafamee argameedha. Waatu caafamee argama inni caafamee argamu sun gatii wayii sii godhata siif. Boqonnaa 4 irratti warra boo'u argitu. Tokko gara Waaqayyootti boo'u. Yihuudootatu gara Waaqayyootti boo'a. Yeroo kun isaaniif yeroo amaa ture. Yeroo itti badan warri badee balleessu yeroo itti duulee sagantaa qabatee zariif sanyii isaanii balleessineedhanii yeroo itti kumaatamni walgahii bal'aa godhatee guyyaa murteeffatee jarattii kana balleessuudhaaf karoorfateedha. Boqonnaa 4 irratti sanyiin Mordekaayi faa sanyii Yihuudootaa labsii tokko labsanii gara Waaqayyootti boo'an maal jedhanii warri nu balleessuu barbaadan qophaa'aniiru ati maal jettaa jedhani. Dhagaa jirtu warri nu balleessuu barbaadan qophaa'aniiru warri nu ajjeesuu barbaadan qophaa'aniiru xalaa caaffatanii mari'atanii karoora baafatanii qophaa'aniiru atoo maal jettedhanii gara Waaqayyootti boo'an. Bara baay'ee baalasilxaanitti boossee hiikaa dhabuu dandeessa. Yeroo tokko namni otoo boo'uu du'a otoo boo'uu ajjeesa otoo boo'uu ajjeefama boo'icha ilaalee otoo du'a otoo badu argita. Yeroo tokko namni otoo boo'uu waan hin taane keessa dhaqee lafadhaa otoo iyyuu wayyoodha. Gara warra ciccimaadha guddaadha jettutti otoo boossuu miidhamuu dandeessa. Jarreen kuni moototatti hin boonye Waaqatti boo'an. Moototatti hin boonye Waaqayyotti boo'an. Waaqayyoon akkas jedhan kan diinaa xumurameeraati maal jettaa isaan fixaniiru ati maal jettaa jedhanii boo'an. Yeroo kana Mordekaayi namni jedhamu wayyaa gaddaa uffatee biyya keessa bade akka maraatu gara masaraa mootummaatti fiigee masaraa mootummaa bira gaafa ga'u wayyaa gaddaa uffatanii ol seenuu waan hin iyyamamneef abdii kutee achi taa'e. Fira isaanii tokko Asteer kan jedhamtu ayyaana kan argatte mana masaraa mootummichaa keessa kan jirtu achi keessa jirti. Ergaa itti hima baduuf jenna lafa dandeessutti nu gargaari jedhan. Atis zarii keenya yoo nu hibanne atis hin haftuu jedhan. Kanaafuu baduudhaaf waan jennuuf atis baduudhaaf waan jettuuf nu soollee atis akka waltuuf lafa dandeessutti waan dandeessu godhii dubbiin ammaa xumuramaadha jedhan. Ammas akka namaatti yaalaniiru. Namni yaalee waa gochuu hin danda'u. Garuu garratti itti iyyitu murteessaadha. Inni boqonnaa 4 irratti itti iyyan eenyu maqaan isaa? Dubbadhaa eenyutti iyyan? Waaqayyotti iyyan. Amma warra ati wajjin teessu kana gurbaa yookiin nama wajjin sibira taa'aa jiru kana adda kan godhu waan ati irra ija kaa'attee dhuftedha. Garaagarummaan keessa waan biraa miti. Waan nyaattan miti waan uffattanii miti. Waan ati ija irra godhattee dhuftedha. Tarii namarra ija godhattee dhufte yoo ta'e faayidaan qabu. Namni Waaqarra ija godhate namni gara Waaqayyootti boo'e imimmaansaa gara Waaqayyootti kan facaase ija isaa Waaqarra kan kaate haala kam keessattuu iji koo sirra jira kan jedhee akkuma Daani'eel fa'aa akkuma isaa qabdinaa qofaa abiddattu taalanii abidda namni itti gubatu akka bishaanitti daakanii keessaa ba'an dhoksaan akka bishaan abidda akka isaan daakanii keessaa ba'an godhe dhagna isaanii sibiila ta'e otoo hin taane isa isaan wajjin jirutu sibiila caaluudha. Warra ija isaanii irra kaata warra yaada isaanii irra kaatantu jira warra dhimma isaanii isa xumuraati jedhanii mana waantu jira kamisa ganama kana nan birmadhaaf hinaan jedhe Waaqayyo. Fudhattee fuuldura dhaabattee akkas jette mootii abeeti waan asi gaafadhe akka naa gootu nan beekaa garuu gaaffiin qabaa innaan waan barbaadde siifan godhaa maal yaaddee boru nyaachisa irratti argamaadha. Amaan wajjin jette. Amaan jechuun immoo walitti qabaa jarattii fixuuti. Amaan jechuun isa isaan boo'aa turan sanaaf dura ta'an isa kan dhimmicha of harkatti qabatee jarattii damassasee fixuuf zeeroo gochuuf jedhu amaan. Kanaaf akkas jedhu dubartiin kun isa nu balleessuuf jedhu duuka buddeena nyaatu jetti. Achumaan akkuma isaa burumtaasaa achirratti dubbadhaa jette ishiin. Isa booddee ol seeneetu nyaata wajjin nyaate. Gaafa nyaata wajjin nyaatee gadi ba'u karra duraa namicha Mordekaayi jedhamu isa wayyaa gaddaa uffatee manaa ba'e. Garuu Asteer wayyaa ergitee jijjiirteef karra dura mataa buusee taa'a. Imimmaan Waaqatti facaasee akka Waaqatti maal jetta akka namaatti immoo borbaduuf jenna akka mantaa jedhee mataa buusee taa'a. Buddeen dhabe miti waan uffatu dhabe miti waan keessa jiraatu dhabe miti baduuf jedha walumaa gala jireenya isaanii kansaa kan maatii kan zarii kan biyyaatu baduuf jedha. Garuu waa tokko beeka iyyata tokko galcheera waajjira olaanaatti waajjirri olaanaan sun isa lafarraa miti isa Waaqarraati. Qabi gargaari maalu qabi gargaari nama guddaa kana ol fuudh argee na ilaalteen qaanoftu siin jedha Waaqayyo.
badee mataa buuseeta. Gaafa gadi ba'u inni buddeen quufee kun cinaadhaan ilaalee cinaachatti ilaaleetu gurbattiin kun ol kaatee ulfina naan laanneedhe. Sila yuu zarii ishee balleessuuf han jedha jedhe. Amma immoo zarii isaa keessaa isa kana jedhe nan fannise. Rakkina ida'uu rakkina dura nana rukutamuu bira darbee amma maalan godhe nan fannisa dhundhuma 50 galee abidda mataa ofirraa ciree aaraa buleetu arreechuudhaan galee aareetu murteessanii dhufan maatiidhaan maal jedhanii fannifamuu qabaa jedhan inni karra dura taa'u kanaafuu dheedeetu muka hojjetate goddanyaa moototaa waan ta'eef itti dhiyaatee akkas jedhe ittani ma dhaqee dhalaa barreessitee dhaqee gudiin godha gurbattii sanaa muka fannoo meetira 50 dhundhuma 50 qopheesseera nan galaafadha dheetu dhalaa baatee deema. Dhalaa baata dhalaa maalii baata nan ajjeesa gurbicha nan fannisaa nan galaafadha chaappaan tuqsiifadha dheetu barreeffatee karra dura dhaabbata. Mordekaayi ammas mataa buusee ta'a. Mordekaayi mataa buusee bule. Namichi dhalaa caaffateetu muka fannoo immoo mana godhee dhufe. Lama qaamni sadaffaan immoo waajjira keessaa mootii takkaa mana galmee seenee hin beennee manni galmee siraata mataa isaa danda'e qaba. Miti jira. Saatii seenan qaba. Manni galmee siraata mataa isaa danda'e qaba. Igga waxxii seenuun hin danda'amu. Kutaa galmee seenuun hin danda'amu. Yakka guddaadha. Kutaa galmee jechuun iddoo guddaadha. Faayida baay'ee jira waan ta'eef. Inna utbatee iyyuu immoo mootiin achi seenuun hin danda'amu ture. Haa ta'u iyyuu malee achi dubbiin xumuramnaan guddaa ta'e xinnaa ta'e waaqaaf dhimma isaa miti. Kaayee hojii isaa si hojjisiifachuudha. Kanaa waaqayyo maal godhee iyyati waaqa bira jiru konneektii godhe eessatti masaraa mootummaa keessatti namicha halkan wadhakkaa dhaqeetu galmee sakatta'e. Isaati gaadaa keetti ol galtee boossutu addabaabaayii tulfina baatee seenuu fayyada Yesuus. Warra dhoksaatti bood warra gaadaatti bood akkanaan jedhe waaqayyo addabaabaayii baasee tulfina wayii badhaasanaan jedhe Yesuus. Natti dhiyeera jettee biiftuun kee gooftaan akkasiin jedhe namaafuu ifan si godha siin jechaa jira. Waaqarraa namicha kaasee galmee sagattaa bule. Galagashee gaafa ilaalu ati dhalaa ittiin nama ajjeeftu chaappaa tuqsiifachuuf karra dura dhaabbatte. Dhalaa du'aa ittiin nama ajjeesu tuqsiifachuuf baatee deema eeyyamsiisuudhaaf. Kun immoo galmee sakattaa buleetu faayila baatee dhaabbata. Maal jedhaa? Mordekaayi namni jedhamu gaarii godhee gatiin argannee eessa jira kan jedhu iyyaafachaa jira. Baatee dhaabbata. Inni kun immoo Mordekaayi kan jedhamuun ajjeesa borganamaa chaappaadhaan naatu kedhee baatee dhaabbata. Gidduu kanatti dhufe Yesuus. Gidduutti isa dhufu ammayyuu otoo namicha waamin kun galmee ilaaleetu jira namni karra dura naman barbaadaa naman hojii hojjetu nama waa hojjetu barbaada namni jira maaliif ennaan waa'ee Mordekaayiif waan gaarii kan filatu jira namichi miqqanyaa waan nan ajjeesuuf jedhu chaappaa baatee karra dhaabbata dura na waamaa jedhe waamamuu jedha achumaan yoo karra kana dura ennaan amaantu karra kana dura jira jedhan sila sitti dhiyaata waan ta'eef kottu kaa'e. Nama mootiin jaallatuuf maaltu ta'a jedhi gaafa. Nama mootiin jaallatuuf maaltu ta'a? Nama mootiin jaallatuuf gonfoo irratti kaa'ama hundumtuu uffata babbareedaa irratti kaa'ama. Kana amma inni kuni sila isa wajjin oolu kaleessaan buddeenyaa wajjin nyaate isa mitiire eenyuuf jedhee yaada dubbadhaame. Anaaf jedhee yaada. Namni immoo anaaf gaafa jedhu anumaaf waan jedhuufi nama mootiin jaallatu maaltu ta'a jennaan fardi mootiin fe'amaa wayyaa jiru keessaa filatamee uffataa gonfoo mootii uffataa kan biraas yoo hafe dabaleedheen hafe jira jennaan jennaan nama jiru keessaa namni baay'ee beekamaa ta'e farda kan harkisaa ooluu qaba. Ishii kan biraa jennaan magaalaa jirtu keessaa immoo magaalaa beekamaa keessa magaalaa jiru keessaa magaalaa guddaa keessa immoo deemuu qaba. Ishii kan biraa sana hafe dabaleennaan namichi harkisee deemu kun afaan isaa walitti jechaan deeminee jennaan lallabaa deemu. Nama mootiin jaallatuuf kanatu ta'a. Nama waaqni jaallatas jechuun kanuma. Nama sirrii jechuun nama jabaa jechuun kanuma jedhee lafaa deemuu qaba. Fixattee amma jennaan dhalaa maalii baataa farkatti? Eeyyama ajjeesuutiin. Eeyyama ajjeesuu chaappaa rukuchiisuuf baata. Achumaan fixattee jennaan jedhi. Erga fixattee ganama yeroo dhufu akkamitti ilaala beektaa? Daqiiqaa muraasa duwwaan eegi amma chaappaa rukuchiisee dhufa. Daqiiqaa muraasa duwwaan eegi amma mootiin hirriibaa ka'ee chaappaa rukutee gad deemuutti malee sirra irraa sarreedha. Dubbii geeddarameetu bar waaqayyo maashinii wayiitiin
daakee maal godhe beektaa? Atillee amma daqiiqaa muraasa keessa si fanniseetta. Ati immoo daqiiqaa muraasa booddee farda harkisaa ooltaa jedhe Waaqa. Achumaan fixattee nan eenye akka gootu abeet ennan ariifadhuuti maal inni sardaansa gaafa kabajamuuf jettu akkasiin ariifadhuuti ni ennan dhaqii biiroo tolgali waan jedhu si'aan gurra keessaa mitiire kan kootu jechaa waan yaadeef biiroo tolgali wayyaa geeddaradhuu dafi farda yaabda waan jedhu si'aan ariifadhuuti ennan isa karra dura jiru Mordekaayin fidii kootu farda fe'ii fi harkisaa ooltaatiin. Irratti ka'ee duratti kabaja Waaqayyoo sii laate ajandaa sana gidduu sii galaas manni kee mana galataa magaalaan kee magaalaa galataa godhana Waaqayyoo. Ariifadhuutiin jennaan gurbaa isa karra dura taa'u mataa buuseeti maalti yaada beektaa yoona mee bakka isaa buusaa naan dhumati kaa fannoon mana jiraa. Akkam na goota imimmaan si biraan qabameti gooftaa akkam goote echaa jira inni as taa'ee mataa buuse dubbiin achi faradameera waan amma dura ijaan taane ilaalaa miti kabajaan dhaqeetu qabii kaasi miti mootiin sin barbaadu koottaa jedhi dubbiin amma dubbadhe dubbii diraamaa fakkaatti warra ergaatti waa dubbachuuf jedha mandara salphina keetti kolfuudhaaf jedhu ulfina keetiin ilaalaniitu jedhe Waaqayyo kabajanan isi kabaju ilaalaniitu jedhe Waaqayyo mataa jallootaa gadi qabeen isaan gidduutti mataa kee ol qabuu jalqabe ana kan jedhe ameena jedhu